Deetaa ministeera nagaa Itoophiyaa Obbo Taayyee Danda'an barruu xurree Tiwiitara isaanii irratti qoodaniin waraanni filannoo shororkeessaa TPLF ta'etti jira. Amma wanti waan nama qaanessu fakkaata. Waraanni xumuratti dhiyaateetti jira jechuun qoodaniitti jiru. Gaaffii fi deebiin Geetachoo Raddaan tolchan ammoo atoo hin dura akka waan dhaammataatti kan kiyatan ta'uu saddeessaniitti jiru. Innis gara Si'oolitti imaluu deemuun kan wal fakkaatu yoo ta'u, tarii ammoo gaabbanii akka waan Itoophiyaa balleessuu fi kaayyeffatanitti imalu garuu ammoo hin danda'anii sochiin deemaa jiru bareedaadha jechuun xurree Tiwiitara fuula isaanii irratti maxxansaniitti jiru. Shananuu maqaa adda addaatiin kan kabajamu ta'uu tajaajilli kominikeeshinii mootummaa Itoophiyaa addeesseem. Deetaan ministeera tajaajila kominikeeshinii mootummaa Obbo Kabbadaan ibsa miidiyaalee fi kennaniin guyyoonni qaam'ee baranaa shananuu guyyaa tajaajila lammummaa qaam'ee, guyyaa misooma qaam'ee, guyyaa nagaa qaam'ee, guyyaa tajaajilummaa qaam'ee fi guyyaa tokkummaa qaam'ee ta'uun kabajamuu akka danda'an beeksiseetu jira. Barreessaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guutarees qaamoleen imala doonii sagalee soorataa Yuukireen irraa feetee Jibuuti akka seentuu fi gahee isaanii baatan hundi galata qabu jedhan. Guyyoota muraasa dura dhaabbanni sagantaa sagalee soorataa idil-addunyaa WFP'n dooniin midhaan gargaarsaa feetee Yuukireen irraa kaatee gara Afrikaatti imaluu eegaluu isii addeessee akka ture kan yaadatamudha. Dooniin qaama inishiyeetiivii midhaan gargaarsaa feetee galaana gurraacha irra qaxxaamuruun gaafa Afrikaatti imalaa turuu akka quba qaban kan himan Guutarees dooniin kun ammoo gara Jibuutiitti seenuu isaa mirkaneessuun tarkaanfiin beela ittisuu fi gargaaran hunda irratti warra hirmaatan nan galateeffadha jedhaniitu jiru. Mootummaan Itoophiyaa aanga'aan dhaaba idil-addunyaa bulchaa jiran Guutarees seerota idil-addunyaa irra tarkaanfachuun garee galmee shororkeessitoota jalatti argamu TPLF waliin atuma beekanu dhossatti waliin mari'atanii jiru jechuun himataa akka jiru kan beekamudha. Jiraatan eegumsa mootummaa malee hadoyyootti hafanii jiru jedheetu jira. Haleellaa hidhattoonni gaggeessanii lixa Oromiyaatti gandi tokko guutumaan guututti barbadaa'ee jira. Maatiin guutumaan guututti garjabummaa fi bifa namooma salphisuun ajjeefamanis ni jiru. Kun hundi ammoo kan ta'e humnootiin mootummaa adalasaan jiran waan eegumsa gahaa lammiilee fi hin kennineefi jechuun daayireekteriin Human Rights Watch tan gaafa Afrikaa Leetiishiyaa Baayider addeessaniitu jiru. Human Rights Watch ajjeechaa adoolessa 25 bara faranjootaa 2022 lixa Oromiyaa ganda toleetti saba Amaaraa irratti raawwatameera jedhamee ammayyuu qaama walaba ta'een akka qoratamu waamicha dhiyeessaniitu jiru. Ajjeechaa san mootummaan hidhattoota bilisummaa Oromoo Kashanee jedhee yaamuun kan itti gaafatama kenneef yoo ta'u, hidhattoonni waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan Itoophiyaa ABO Shanee jedhee yaamuun kun ammoo deebisanii mootummaa Itoophiyaa himatu irratti argamu. Human Rights Watch ibsa bal'aa ajjeechaawwan lixa Oromiyaa irratti raawwataman qabatee kabayee jiru yoo ta'u, guutuu gabaasichaa ammoo bal'inna oduu keenyaa keessatti qabannee kan dhiyaannu ta'a. Kabajamoo daawwattoota keenyaa oduun keenya ammallee akkuma itti fufetti jira. Amma gara oduu maddeen alaarraa arganneetti dabarra. Basaastuun Kanaadaa oduu qocuuf jecha gara Yuunaayitid Kingiitti imaltee turte Shabimaa Beegum Sooriyaa deemuudhaan garee ISIS'tti makamuun isii dhagahame. Lammummaa Yuunaayitid Kingdom kan qabdu Shabimaa Beegum magaalaa London irraa gara Sooriyaa deemuun Islaamic State'tti makamuu kan dandeette qondaalli basaasaa mootummaatiin gargaaramtee akka ta'e himameetu jira. Shabimaa Beegum intala durraa atoo hin heerumin jirtu daddara umuriin isii ganna 15 yoo taatu ijoollee durraa biraa lama waliin bara faranjoota 2015 London irraa ka'uudhaan ISIS'tti makamuu fi gara Sooriyaatti kan qajeelte ta'uunis barameetu jira. Ragaan BBC'n argadheera jedhu basaasaan mootummaa Kanaadaatii fi odeeffannoo walitti qabu tokko qabiyyee paaspoortii Shamimaa Beegum mootummaa Kanaadaatii fi qooduu isaatii fi dargaggoota biroollee lammummaa Ingilizii qaban ISIS fi akka waraananii fi Sooriyaatti akka imalanii gargaaree jira jechuun addeessee jira. Mootummaa Yuunaayitid Kingdom ammoo oduun kun dhagahame saatiiwwan muraasa keessatti lammummaa Shamimaa Beegum riguun isaas addeeffamee jira. BBCtu gabaase. Jiran ilaalchisee buleeyyii fi hayyoota irraa kan odeeffanne kitaabota seenaa irraa kan dubbisne akkasumas ragaa burqaalee qorannoo irraa arganne qindeessinee waltajjii irratti isiniif dhiyeessina. Haji Adam Saaddoo akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota sagantaa seenaaf seetaa har'a kan isiniif qabannee dhiyaanne seenaa beekichaa fi sabboonticha Oromoo Haji Adam Saaddooti. Gootichi baale biqilchite Haji Adam Saaddoo jechoota yoomiyyuu dhaloonni hin irraanfanne hedduudhaan yaadatamu. Kanneen keessaa tokko kan walitti hirree kan garaa nu baate garaatti deeffanne isa jedhu kanneen biroos walitti himuuf deemnaa nu waliin tura. Qopheessan Duubee Wayyeessaa kan isiniif dhiyeessu immoo an Gurmeechaa Gammachuuti.
Haji Adam Saaddoo godina Baalee aanaa Gobbaa ganda Daraaraa Magidaa jedhamutti abbaa isaanii Saaddoo Sheekaa fi haadha isaanii Ayyii Halkee yookiin Haliimaa Waaqorraa bara 1877tti dhalatan. Dhufteen Haji Adam Saaddoo gosoota uummata Oromoo Konfedereeshinii Barii yookiin Baarentuu jedhamu jalatti kanneen hammataman keessaa tokko kan ta'e gosa Arsiirraati. Hundeen hidda dhaloota Haji Adam Saaddoo kan maddee gosoota Oromoo Arsii shanan ilmaan sikkoo keessaa tokko kan ta'e gosa Jaawii irraati. Gosti mannee hidda dhalootaa sanyii ilmaan Oromoo Oromummaa isaanii ittiin mirkaneeffatanidha. Gosti eenyummeessaa Oromtichaati. Kanaafuu uummanni Oromoo caaseffama gosoota sadarkaalee adda addaatti qoodee naannolee biyya isaatii keessa faca'ee jiraata. Bakka jiraatu hundattis amantaa Waaqa tokkicha dhugoomsuun heeraa fi seerri bulee wal bulchuun sirna gadaati. Caasan sirna bulchiinsaa gadaatis abbaa gadaa shanan isaa raabaadorii hayyoota adda addaa akkasumas sadarkaa bulchiinsaa naannolee fi gosaatti bokkuu qabu. Gosoota uummata Oromoo ilmaan Arsii sikkoo irraa dagaagan keessaa hortee ilmaan Jaawii kan ta'e gosti Daraaraa Haji Adam Saaddoo keessaa argaman bokkuu fi qabaachaa tureera. Daraarri maqaa gosaati. Gosti Daraaraa Baalee aanaalee hedduu keessatti argama. Daraarri Maagidaa aanaa Gobbaatti argama. Daraarri Caaciree fi Miciree aanaa Sinaanaa, Daraarri Halfaqaa fi aanaa Gaasaraa, Daraarri Kadaroo aanaa Gololchaa, Daraarri Abbakaraa aanaa Dinshoo fi Sinaanaa, Daraarri Sooqidoo fi Shallatee aanaa Kokosaa keessatti argaman. Daraarri Maagadaa hangafa gosoota daraara hundaati. Daraara Maagadaa keessaa warri Saaddoo Sheekaa hangafa gosaati. Daraara Maagadaa daraara Banjii Culee yookiin daraara Saaddoo Sheekaa jedhamee waamama. Hangafni gosaa bokkuudha. Bokkuu ta'uuf garuu gosa haxii ta'uun barbaachisaadha. Haxiin nama makaa biraan qabne gosa sanirraa ta'e qofa. Namni seera aadaatiin gosti guddifatee medhichaan mandheeffatee hanxummaan hin kennamuuf. Kanaafuu Saaddoo Sheekaa gosa daraaratiif hangafas haxiidhasi. Waan kana ta'eef sirni bulchiinsa uummataa harkasaa ture. Kanaan alas Saaddoo Sheekaa nama beekaa, hayyuu dheeraa, goota, hojjetaa, arjaa namaa, dhuga ta'uun beekamee fi jaalatamaa ture. Saaddoo Sheekaa hayyuu ta'uu isaaniitiin murtiin gosaa kan lagaa fi naannoo isaanii irratti qabatamti. Isaan murtiinis muramti turte. Gandi Saaddoo Sheekaa akka dhaddacha murtii yaa'iin manguddootaa irraa hin qoorre hayyuu seera muruu fi seeras tumu ta'uu himu manguddoonni seenaa Saaddoo beekan. Goota ta'uu isaatiin haadha ilmaan isaatii haadha Haji Adam Aliimaa yookiin Barri'oo yookiin Fatoo Waaqoo kan fuudhe. Akka seenansaa ibsutti Saaddoon lola irratti hirmaate hunda gootummaa fi injifannoo waan xumureef Fatoo Waaqoo bokkuu narsadii intala isaa Haliimaa akka fuudhu kenneef jedhu manguddoonni. Saaddoon nama haqaa fi dhugaa ta'uusaa manguddoonni kan mirkaneessaniin dhugaan otoo dhaabbattee kan deemtu taate dhugaan sun Saaddoo Sheekatii jedhu. Saaddoon sona namummaa hunda qabaachaa turus ilmaan baay'een horanne. Dhiira 3 fi dubartii 3 qofa argate. Ilmi hangafni Saaddoon argate Aliyyii jedhama. San booda Saaddoonis abbaa Aliyyii jedhamee waamamuu eegale. Aliyyiin guddatee Saaddoon ija irra buusee abdii irra kaayee bakka eegaa jirutti jalaa du'e. Duuti isaatis abbaa isaa guddaa gaddisiiste. Hawaasni naannotis wajjin gaddee bakka hundatti Rabbi ilmaan biraa bakka buusee qalbii isaa akka qabbaneessuuf kadhataa fi akka ture himama. Otuma Saaddoon deebii kaannaa isaatii eegaa jiru namni biraa dheeraarraa eegalee waliyyooman beekumsaa fi falaasamummaa biyya keessatti hanga ammaatti beekaman Saayid Haji Alii Walee jedhaman gara ganda Saaddoo keessummummaaf otoo deemaa jiranuu Saaddoo hojii qonnaarra jiru ooyiruu keessatti itti dhufan jedhu. Saaddoonis dhufaatii isaanitti gammadee gara qeetti otoo deemuu karaan gara dallaawaa ittiin seenanii irraa fagaatee jedhu namoonni afoola himan. Saaddoon keessummaa jajjabasan dafee manaan galuuf ariifateera. Kanaaf dafee manatti keessummeessicha ol seensisuuf malli jiru dallaa diiganii karra biraa baasuu qofa. Saayid Haji Aliinis gammachuu Saaddoo kana arganii ilmis irraa du'uu waan beekaniif Rabbiin ilma waan hunda diiguu homaanuu kan hin mo'atamne humtuu dura kan hin dhaabbanne onnee leencaa kan qabuu fi maqaa kiyya dhaalu siifaa kennu jedhaniin jedhama. Eebba waliyyoo beekamaa kanaatiin booda ilmi seenaa Oromoo keessatti bakka guddaa qabu kan sodaatamu malee homaan sodaanne kanumaafuu otoon quuxayin jiraatan kanumtuu fuula isaanii dura hin dhaabbanne dhalatee jedhama. Haji Adam Saaddootti aanee Muusatu dhalate. Muusaa Haji Adam Saaddoo. Haji Adam xiqqeenya irraa qabanii hanga waggoota 104 lafarra jiraatan keessatti qabsoo bifa garaagaraan gaggeessaa turaniiru jedhu namoonni dhiyeenyatti isaan beekan. Waggaa 15 fi 18 irraa qabanii diddaa gabrummaa keessa kan seenan gaafa weerartoonni Minilik Baalee qabattee booda wayita nafxanyummaan biyya Oromoo keessatti babal'achuuf kaate Adam Saaddoo sirni nafxanyaa akka uummata biratti fudhataman arganne cimsaniiti kan qabsa'an. Keessumaa jechi isaanii beekumsa
beekumsaa fi falaasamaan kan guutame, ergaansaas kan ummata haalan dubbii qaacammachiisu ture. Bara Hayila Sillaasee Baaleen Harargee waliin walitti qabamtee yeroo bultutti gaafii ofiin buluu qaaman naqanii mootii Hayila Sillaasee warra gaafatan keessaa Haajii Adam Saaddoo tokko turan. Hayila Sillaasee fuulduratti dhiyaatanii akkas jedhan: biyya Itoophiyaa jedhamtu kana akka bulchinu rabbitu nutti kenne jettee dubbatta. Yeroo galmee biyya bulchuu rabbirraa fudhattu kana Baalee lakkoofsa keessatti agartee turte jedhanii gaafatan. Boodas mootiin Hayila Sillaasee Baalee daawwachuuf yoo buufata xiyyaaraa dhufu namni hundi gadi jedhee lafa simate jedhama. Haajii Adam Saaddoo garuu gadi jechuu didan. Maaliif jennaan ani rabbiif malee namaaf gadi jedhee sagadeen beeku jedhanii deebii kennan. Dhimma abbaa lafaa fi biyya ofii ta'uu irratti qabsoo gaggeessan laaffisuuf jecha badhaasa Hayila Sillaaseen qopheesse filleen fudhachuu didanii gootummaa isaanii ibsaniirus jedhu namoonni Haajii Adam Saaddoo dhiyeenyatti beekan. Wayita tokko mootichi Hayila Sillaaseen Baalee daawwannaaf dhufee ummata walitti qabee akkas jedheen: yaa saba Baalee ani isinan jaaladha, isinis akkana jaalattan nan abdadha. An namni isin jaaladhu kun namni isinis jaalattan kun garuu amantii kiristaanaan hordofa. Ummanni na jaalatu kunis akka amantiin an hordofu ortodoksii hordofuun fedha jedhee gaaffii dippiloomaasii fakkaatu garuu kan dirqisiisa of keessaa qabu dhiyeesseef. Kan hunda dursee mootichaaf deebii kennee Haajii Adam Saaddoo turan. Yaa mootii, nuti garuu hagaati nu jaalattu wal si jaalanna. Kanaaf otoo ati amantii keenya nuuf fudhattee ammoo irra caalaa si jaalanna. Kanaaf yoo ati gara keenyatti of jijjiirte maal sitti fakkaataa jedhaniin. Hayila Sillaaseen dubbichi maal jechuu akka ta'e battalumatti galee fi yaada isaa jijjiire. Haajiin akka qabsaa'ota Oromoo kaanii hedduu qawweetti hin amanan tures jedhu. Garuu beekumsaan qabsaa'u. Haajiin qawwee takka dhukaasaniin beekan. Wanni bilisa nu baasu mataa jijjiiramaati jedhu turan. Qabsoon hidhannoo qonnaan bultoota Baalee wayita finiine garuu qabsoon kun bifa bittinnaa'een galman ga'u jechuun kutaan biyya giddu galeessaa qabsoo kanatti akka makamu miseensummaa Maccaa fi Tuulamaa keessatti qabaniin qabsoo godhamu walitti hidhuuf murteeffatan Haajii Adam Saaddoo. Gaafa tokko Haajii Adam qabsoo hidhannoo Baaleetti eegalee Finfinneettis akka cimuuf xalayaa hooggantoonni qabsoo Baalee barreessan Jeneraal Taaddasaa Birruu faatiin ga'uuf yeroo ergaman humnoota tikaa Hayila Sillaaseetiin butamanii bakka amma Maakalaawwii jedhamutti wayita hidhamanitti seenaa namni hedduun ittiin isaan yaadatan raawwatan. Iccitiin xalayaa baatanii deemanii akka hin baane mana fincaanii deemanii alaffatanii liqibsanii deebi'an. Yeroo isaan deebi'an poolisiin afur sakattaanii Haajii harkaa homaa hoggaa dhaban shugutii yeroo hedduu harkaan dhabamnee fi albee irraa fuudhan. Xalayaa Jeneraal Waaqoo Guutuu fi Koloneel Huseen Bunee irraa barreeffame qabatanii deemu oduun jettu jara qaqqabdee waan turteef meerre waraqaan baattee Baalee irraa dhufte jedhanii qoratan poolisoonni. Haajii Adam waraqaan isaan baatanii deeman akka iccitii qabsoo Oromoo of keessaa qabdu hin beeku waan ta'eef waan garaa nu baate garaatti deeffanneerraa jedhaniin. Xalayaan barreeffamee ture qabsoo hidhannoo kana akkamiin wal gargaaranii galmaan ga'uu akka qaban kan akeeku akka ta'e himu namoonni dhimmicha quba qaban. Haajiin dubbii isaanii keessatti waan garaa nu baate malee waan garaa nu baate hin jenne. Haajii Adam Saaddoo qabsoo ummanni Baalee sirna mootii Hayila Sillaasee irratti taasisaa ture keessatti nama qooda adda durummaa qaban turan. Boodarras miseensa boordii waldaa Maccaa fi Tuulamaa ta'uun hojjetaa turan. Haajii Adam Saaddoo waldaa Maccaa fi Tuulamaa fi Oromoota Baalee fi Arsii gidduutti riqicha turan jedhu Dr. Gammachuu Magarsaa. Haajii Adam Saaddoo qabsaa beekaa fi hoogganaa sabaa ta'uu isaaniitiin seenaa baay'eetu afoolan himamaafi ture. Dhimma kanarratti Ganzabee Kadir Biiftuu bara 2017tti digirii lammaffaaf qorannoo mata duree xiinxala afoola seenaa Haajii Adam Saaddoo ibsan jechuun dhiyeessiteen walaloowwan hedduu jajuu fi faaruu Haajii Adam Saaddootiif uumaman funaantee xiinxala irratti hojjetteerti. Walaloowwan afoolaa kanneen keessaa muraasni isaanii kunoo akka kanaan dhiyaataniiru. Abbaan mootota Baalee diida'aa leenca Saaddoo fa'aa nu jalaa kaasi gufuu qaramaa teetta karaa leenci dhufuu kan galuu qaata galee leencuma taati ilmoon leenci dhalee gaafa immiruuf fokkoree marfiin madaafa koree sheekni anaajinaa garuma kenna goree mukni mataa raasee hamida geennanii dhoqqeen gaangee qabee maagida geennanii Haajii Adamiin beekee daraaraa geennanii guutuu jirra jedhin saayida kennanii. Yaa saayida abbiyyoo waa imaammotanii hoo gobbaateen nasiree amaara gootanii hoo iyyaasiyyee kiyya abbaa xeenaa wanni takkaan jirtu takkaan seenaa wanni takkaan jirtu seena qawwee warri obse kunoo amma ta'e jawwee. Faaruu kanarraa wanti hubannu Haajii Adam goota gootarraa dhalatan mootii mootota Baalee fi Diidaa akka ta'anidha. Wantoota ummatatti rakkoo ta'aniif furmaata gochuuf akka danda'an hubanna. Gaafa diinni ummata Oromoo Baaleetti dhaadate dhaaduu isaanis qabatamaan hubanna. Kana malees diinonni adda durummaan ummatarraan miidhaa ga'uu fi Haajii Adamiin irratti xiyyeeffataniyyuu Haajii Adam akka diina mo'atan namatti mul'isa. Akkasumas komii ummanni Sheek Huseeniin Baaleerraa qabullee walaloo kana keessatti nagarra. Kunis akkamitti osoo ati mootiin biyya keenyaa jirtu Amaarri nurratti moo'ee akkamiin gobbaateen
na qabate yaada jedhu of keessaa qaba. Kana malees wanti seenaa nuti taate takka jirti. Sunis dhaba qawweeti. Sanas obsaan eeggannee kunoo amma yeroo nu fidee moonee jawwee taanee diina keenya finne yaada jedhus qaba. Kana malees haajiin bu'aa ummataaf buusan irraa kan ka'e ummanni Faaruu armaan gadiitiin amaanaa Sheek Huseenitti akka kennatan kan namatti mul'isu kunooti. Faaruu armaan gadiitiin amaanaa Sheek Huseenitti akka kennatan kan namatti mul'isu kunooti. Kotoon qara gaaraa amma karaan ba'ee namuu qara nyaaphaa amma garaan ta'ee ifaajee Haajii Adamtu waliin fira ga'ee nuutiksi abbiyyoo Haajii isiniin ga'ee Haajii Adamiin jaalattanii daraaratti yaa maashoo ifu alaamatti gaafa dhufa xaaliyaanii handarii yaabbatanoo yaa leenca faranjii fuula saalfatanoo ramadaanni ga'ee qopheessaa shuffisaa leenca saaddoo sheekaa gamnatuu dubbisaa soofuu maroo sibiraa maaltu hafee ri'iza baalee maratuu dhufee Haajii Gadaandoo kadeemtutuu dhufe Haajiyyoo yaa nafoo nugusa wajjii shawaateettan maqoo yaada Faaruu baaroo kanarraa wanti hubannu tattaaffii Haajii Adam godhaniin karaan ba'ee firri duraan sababa dhabamuu karaatiif addaan citee wal wallaalee nyaaphatee amma karaan ba'ee wal agarraan wal beekanii waliif beekan. Kanaaf Haajiin tola akkanaa nuuf oolan Sheek Huseen ati ammoo Haajii nageenyummaa isaa nu eegi amaanaa sitti kennanne yaada jedhu qaba. Akkasumas Haajii Adam daraaraa hayyuu beekaa beekumsa isaa addunyaaf ibsee kan faranjoonnu Haajii kabajju nama qaruuxee malee kan biroo isaan dubbisu akka sodaatanidha. Kana malees Haajii Adam mootii Baalee kan ummata biratti dhageettii qaban ta'uu fi sirna kabaja Soofuu Umar keessattis akka hirmaataa turan agarra. Akkasumas Haajii Adam dhimmoota rakkoo ummataa ta'an furuuf Haayila Sillaasee wajjin Finfinneetti akka mari'atan hubanna. Dhalachuunis ta'ee duun marsaa jireenyaa dhala namaati. Namni tokko akkuma dhalatetti dhaabbatee nafu hin du'a. Haa ta'u malee hawaasni tokko sirna boo'ichaa nama du'ee fi awwaalcha adda ta'e qabaachuu danda'a. Sirnoota awwaalchaa dhiiras ta'ee dubartii irratti wantoota lubbuu ittiin horan keessaa walaloon boo'ichaa isa tokko. Qabiyyee walaloo boo'ichaa kunis gocha gaarii, jabina yookiin gootummaa, qabeenya, umurii nama du'ee yookaan dubartii duutee irratti kan xiyyeeffate ta'ee sagalee fi yeedaloo nama gaddisiisuun dhiyaata. Haaluma kanaan faaruuwwan boo'ichaa armaan gaditti dhiyaatan kunniin kan seenaa Haajii Adamiin wal qabsiisuun hawaasni gaafa isaan addunyaa tanarraa boqotan mararoon yookiin gara nyaatteen isaaniif qaban ittiin ibsame keessaa kan armaan gadii agarra. Haajituu du'e jettu sila baale nu sobdu haajituu du'e jettan nutti hin ergitu kunoo koffiyyaa mataarraa qabdu kunoo kophee lukarraa qabdu ofii konfiirra jirtu duuti tun kan haajiif fakkaattu mee akkam baale nu sobdu haajiin kiyya meetumaa sila duutarraatu ni teetuma qottoo qabrii Haajii Adam qottumaaf hin citin harka qabrii Haajii Adam qottumaaf hin didin baalee Haajii Adam hin dhabdemaaf biyyaan lixin. Akka yaada faaruu boo'ichaa kanarraa hubannutti guyyaan du'a Haajii Adam sun ka gochoota isaa yoo lubbuun jiran raawwatan turan himuuf ga'a miti. Silaa ummanni guyyaa san baay'ee gaddanii koffiyyaa fi kopheellee ofirraa akka baasuu qaban ibsa mararoon kun. Akkasumas otoo qottoo fi namni qabrii haajii qotu dhabamanii reeffumti haajituu dirree irratti nu hafe jechuun akka hawwanii fi erguma kunuu ta'uu hin danda'amne ummanni baalee osoo biyyuma gadhiisee bade kan jedhu fa'aa agarra. Kun hundi kan jedhameef jaalala daangaa hin qabne ummanni haajiif qabanii fi goonni baalee kabachiisee birmadummaa fi bilisummaa isaaniitiif waardiyaa dhaabbataa ture Haajii Adam Saaddoo akka ta'an namatti mul'isa. Bifuma wal fakkaatuun faaruun armaan gadii Haajii Adamiin goota bilisummaa fi birmadummaa biyya isaaniitiif malee kan faayidaa adda addaatiif hin dhimmamne akka ta'e ilaaluun ni danda'ama. Haajii kiyya zalaaqii kiyyaa baalee sareellee hedduu qabdi haajii kiyyaa ka akka kennoo bantii haajii kiyyaa ta'itti darban karaa gortu haajii kiyyaa isin darbaanis sossobdu haajii kiyyaa oromoo maraaf lottu haajii kiyyaa sareeliin amma jirtu haajii kiyyaa reeffa keetuun geettu haajii kiyyaa meetatuu bishaan bu'ee baalee tiyyaa leencatuu nurraa du'ee baalee iyyaa meetatuu bishaan bu'ee baalee tiyyaa mootituu nurraa du'ee baalee iyyaa. Faaruun armaan gadiis bifuma wal fakkaatuun haajiin goota qofa osoo hin taane beekaa dubbii fi malticha akka ta'an nutti mul'isa. Haajii kiyyaa abbaa galataa haajiin kiyyaa baalee maraan dhalata haajiin kiyyaa gaafa dhufa xaaliyaanii haajii kiyyaa handarii yaabbatanii haajiin kiyyaa goraadeen garmaaman haajiin kiyyaa amma jabduutuu dhufe haajii kiyyaa baalee maamaan dhaamtan haajii kiyyaa manni balbalaan rugee haajii kiyyaa malli babbadaan dhufe haajii kiyyaa biyya sanatiin beektu haajii kiyyaa nyaarri kee biyya hin dandeettu haajii kiyyaa Haajii Adamii
loomii saaddoo leenca baale maraa dawoon lallaba beektii leenca kiyyaa namni lallabu meeti leenca kiyyaa biyyeen naman didduu leenca kiyyaa dhiira xayyaaraan deemtu leenca kiyyaa sirraa biyyeen hunteettu leenca kiyyaa. Egaa faaruun Haajii Adam kana qofaa miti haa ta'uti akka seenessa keenya bitimaa itti goonu yeroo nu daangessa. Egaa Haajii Adam Saaddoo raaganii waggaa 104 jiraatanii bara 1981 boqotan. Goota kanaaf bara 2019tti siidaan magaalaa Gobbaatti dhaabbateefii jira. Hayyee dhaggeeffattoota keenya kabajamoo sagantaa keenya seenaaf seetaa irraa kanumaan goolabna. Torban immoo seenaa nama biraatiin walitti deebinaa hangasitti nagaan tura.